om loon taan kan taanaa jennee jirra. Gaafa hongeen kun hin dhufin rakkoo hin qabnu jiruun ta'een dansaaf nu fakkaatti. Nu roobi sadii cufa oolanuu ta'e. Loowwan loon 25 nurra du'e. Qusannoo qarqabnu loonii marraan binnadhama. Mukitti cira. Yoo siin galte buuyyootan dura haagu guyyaa waan lafa dheedu waan isiin hin qabnee fi muk wayii itti cira. Baal wayii duraa gul deemeetti guura. Nyaata baantu nuu hin qabnu. Nuwa margineen bulla wam waaqinu kenne liqimsine. Yoo dhabneelleen bulla. Nu boruu diiram isturungii dhaabanne isturungii dhunneegi sunuman sooran. Wama waan hojjechuu jirri hin qabne. Am waan taanu akka hin ciccine wanni kunan farsoo jedhani. Laal. Nyaanyaan tokkotti hin tumbirri 10. Nam dhugsuu yoo inni nuuf tolcheene nyaanyaa tanfaa nurra dhugee birri 20 yoo arganne dan suniin bulla. Nu ammoo aadoo nu gargaaru didiin namni barate kamiin daqabuulleen hin jiru. Ufiyyuu namoo akkanuun waliin rakkate horii nu dhabee jira. Qabeen durii qabni hin qabnu durii aanaan dansaa dhuguu ba'een foon dansaa nyaachuu ba'een waan kaanaan hin qabne hin ramnu iyyuu hirriibinu nu hin qabu.